Arrabsoo keenya keessatti si diree ni dirtaa, si arrabsee ni arrabsaa, dhoyii ni dhoyita jechuudha. Rakkoon hin jiru kana barsan hin jenne, garuu kanaafillee namoota akkasii nu arrabsu waliin taphannu jechuu fedheeti. Waalaikum salaam boos. Maal taate Dumaash? Dumaash, maal taate? Maaltu Waan biyya taane keessa jira? Waa'ee Cheelsii fi Arsenaal irratti ibsaa waliin waa wal qabsiisne beektee, anis qabsiisne, isinis qabsiisne. Inni ammallee si fuudhee wal jaalattanii Chelsea jedhaa, irrallee Manchester City jedhaa. Ee, dhugaa rabbii, hunoo Cheelsii waan Arsenaaluma jibbu jecha Cheelsii irra goree qabsiise. Haga fedhaa qabsiisu, har'a afur yoo hin galchin maal naan jedhe maanguddittiinoo? Os jedha. Intalo. Qabbanaaya. Bara guyyaa tokko waan godhee dhageetta. Motor saayikilii naa kennite beekta, flip godhee kaameeraa kiyya achi zoorsisee ani hin agarre, mirqaanaa jira beekta. Amma ani baatee naa kennite. Hin agarre, fuula kaameeraas deebisa jennaa hudduu gaalaa seenaa jira. Guyyaa sani qomna ati jette bar. Wallaahi guyyaa sani ati ifirra fincaane ifirra fincaane. Wallaahi isiinuu geette bar. Haadha baatee mee miira guyyaa sanii naa ibsi bal'aati. Ay, siisoo koofli, siisoo kunis bar koofla ajaa'ibaati. No, bar maal godhe seeta, 7,000 keessaa qaba. Makiina mee giiftii naa kennedha naan jedhe jennaan achuma motora kennee faana, yoo san motorri akka leencaatitti, amma akka leencaatti akka yaada isaa sanitti beektaana. Motora darbee fi jennaan argina naan hin jedhu. Hin argine bar dhugaanuu. Hin argine naan jedhee nan achuma duubaanaa see jedhee. Wallahi naanaatillee guyyaa tokko beekta, abdii sana waan jetteeni hedduu galatoomi jechuuni barbaadde, abdii isaa hudduu galatoomi jette. Ati amma leenca kiyya kayoo sanii qabatteetuma achi naftee mi'aantee. Wallahi nafni haadha faatee leenci kan kenne bira jira bara. Waggaa tokko bara biyya waggaa Har'a tokko. Yoo Chelsea hin daggafne, amma Arsenal yoo hin daggafne wal dhabna, akkasi beeki Facebook. Arsenal, Arsenal, Arsenal isin. Ani fi Wallahi. Arsenaal kun wallahi Arsenaal mee wanti makiin Amma silaa tishartii saayizii kan Yaa kenne bakiyya Arsenal dhufte. Original biteetti ergaa, warri Kaayiroo kunoo sheekonni dhufti silaasee ergaa, amma saayizii iyyuu hin qabdu, maal si wayya. iPhone na erge, shaamisii na ergini, iPhone ta'a. Irraash. Eh, Irraash. Wal fuudhaa jirra moo akkam? Eenyu fuuta? Maal ani ajala kiyya gahe, guyyaa kiyya gahe. Eh? Kalaas bakka wanna godhi laal. Eh, shisma ati aadaa Arsenaal inni. Okay. Ati na ajjeesuu barbaadda, qoya na fuutee haadha faata nagaree fubar waa'ee kan kee dubbataa ture. Maal rabbi jedhi, namni hundi akkanatti itti ziizoo heerum ziizoo heerum naan jedha, namni hundi maaf sodaatta sila ati? Laa hawla wala, anu aqimi kiyya beekaa baraan akka kiyyaar Bashir humna kiyya ol xaxxaalfadha seetaani likki likki kee haadha faate, wallahi na ajjeefta, ati harki kan keetu akka itti nama sodaachuu meerree kee ol qabe baliin adamaa agarte. An Kiyaar Bashiir waan inni dasna jedhuun beektaa, Kiyaar Bashiir waan inni natti tolu. Bakka confidenceiin isaa bicha bismillah. Bar hojjaa isaarra kophee isaattu caalaan beeytaamii hojjaa isaarra. Wallahi confidenceiin isaa bichaan si Makishaa yaadaan deemtee jirta, hin nyaanna, akka ajaa'ibaatitti ashannaf nama sa'aatii Yaa meeqatti san bira. Arsenal jechuun Arsenal bira hin jira sigaree. Yaa. Sa'a xiqqoo nu hafe, amma sa'a shantu nu hafe. Akkasuma bakka nu bira sa'aatii 10 ebboo. Haadha faatee. Hirriba fixa. Ziizoo Kalee na kalee gaggabsi. kanaafuu dhimma kiyyaan dhiisaan jiru, wallaahi dhiisaan Na jiru yookaan gaggabsitanii bara haadha faatee kaleen gaggabee bara. Ziizoo kana akkam ilillii takka irraan beeku baran. Habibti anuu irraan beeku wallaahi. Ilillii takka irraan beeku, garuu levelii isaa eessatti akka seene bar 25. Abboo Makii ankaleellee waan jiraa si gadhiisee bar maal jechuu kan kee dummaash maa maqaa na nyaatta. Yoo. Wallaahi kalee ibsishaa gaafa if waraabee keessaan si erguu qaba maal jechuu wallaahi la'aziim indee kalee miira keessa. Maal gadhiifte rabbii jedhiiti? Wallaahi miira keessa galee gadhiisee bar kalee 5000. Mana kiyyatti moo? Ee wallaahi gadhiise. Kunoo akkami maal keessa maal gadhiiste? Habibi Wallaahi anuu leenca billahi. gadhiise. Anuu leenca 5000 maal gadhiise. gadhiiste? 5000 wanni gadhiise ree makii dhiisi cubbuun irraa fuutanii wallaahi. Aboo wallaahi hin jee warri koomantii ni beeka eenyu akka mana kana waa kanne eenyu akka dhufe ni beeka. Warri Yaami sabriyyee yaami sabriyyee fi wanni yaami wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh baqara. An bar wattaaddaree faamilii kanne faamilii yoo kanne yoon ani argineeyu ni himan. Ziizoo thank you galatoomi jechaa as jala barreessan silaa Ati jiraatu. kalee miira keessa jirta eessa agarta kalee? Kaleessa waa takka naan kenne aslan waa takka. Amma si kennuu Adaa kalee dhabsi. leenca argate argitee baguma gorillaa sii kenne Habibti. Ee Baguma kanneen jiru. anuu leenca sii kenne. Ara ibsa anuu kalee leenca shakkalee osoo nun argin. Amma argo jiraame kunoo. Baganaa kan nuti atillee dhugaa rabbi. Woy sila viidiyoo kun argee Biiftuu aanolee maan dubbanne intalaa intalti baqaraan tun as jala deemtee jabaafti dhugaa maan dubbanne. Xayyaara 5000 kan ta'e. Abboo kalee miira keessa seenee jira 5000 moo 500 kenneef dhiiroo. Biiftuu hin kennine gaayaa laa hawlaa. Gaalaarii keessa jirtu 5000 kun akkuma teessi. 5000 gaalaarii kottu mee guuti gaalaarii 5000 tana. Haadha faate. Namicha warraati qoy leenca kiyya yoom fidda ziizoo fidi leenca kiyya wallaahi. Tapha Arsenaal duuba laayivii waliin seenna ishee ፍቅር እንጀምራለን እሺ። Ani fati fiqiriin kiyya kan kee akkuma itti fuufe jira si jammir ati qoy yoom fidda. Leenca sii kennamus jedhatiin. Kalas leenca naan kennini doolara shisma doolara 200 naa ergi. Siyaaf dhibba sii dhiisa. Waan akkanaa miidiyaa irratti naa seenati keessaan haasofna. Maal keessa naaf amna habibi ergi doolara 200 ittiin bashannana bakka Ameerikaa fakkaatu bakka laal ittiin bashannana doolara 200 ergi. Ayyee. Maki si turraa naa fuudha. Allahumma salli ala Muhammad. Leenca sii kenna jedhee waadaa seenee waggaan tokko hadha. Kalas bikka leenca doolara 100 rakkoon qabu dhiisi doolara 200 naa ergin jedhee maal jettaa? Bareeda. Idea bareeda. Maal jettan Oromoo 200 harkaa nu fuute maanguddittiin hin kenninaa silaa jaartiidha. Haadha warraatiin Rakkoon qabatu kennina. inshaallah dulla an deemtullee haa ta'u ergi doolara 200 achi booda deebisi. Achi booda deebisii deebisa. Allah haasite hedduu qabdaa barate kun hin erginiif jedhan laal. Laa hawla walaa In qaba quwwata. ee haasida habibi fayyaa qabdaati. Amma amaarra waliin Dubartii batta haasite sitti bara. An dubartiin si jammir walakkaan dubartiidha haasida kooti. Dubartiidha dhiirarra haasiddiin. Ibsishaa ol galchime hin kaane hin jiru lafti sabbira guyyaa miisi. Hani laaffaa insha Allah diina kan kee tokkoffaadha. Ee sun qaraa si jammir diina kiyya tokko fayyise. Maa inaafti isiin akkana? Hani immoo hani mee dhiisi. Hani bar anatu akka isiin taatu hin taane malee hani walakka jireenya kiyya keessa walakka aangoo guddaa qabdi isiin. Maal taati? Wallahi. Nama Su'uudii taa'ee bar mee dhiisi kan isiin dubbadhu akkanatti.